yemmuunni kakate lafa dhufaatii isaa utuu namni argini ceegeen utaalee fannoo gaachaneessee olii gadi maggalee wugzi kama Aariyoos kan Iyyaasuu hordofee kunoo isin abaaree karaa keessan cufee kan kanarra darbee yaada Iyyaasuun buluu seexana afaan bu'aa mana Waaqaan dhaaluu ati warraa keessan saree gugurraa dhaluu. Yeroo akkana jedhu qeesiin hurrii hodhee qilleensa arraabee dhiira laaffisuudhaaf abaarsa lallabe yaada tokko ta'e yemmuunni tamsaase mardaasaan utaalee goraadee luqqisee qeesii arrabadhaan kuuf hoggaa baakaa nyaatu isa guduunfite deebisee amma hiiki mormi kee amma citu. Yeroo inni ittiin jedhu morma isaatti aggaamee fatichaallew jedhee ceegeen sardame. Akkanaan mardaasaan isa aggaame dhiise goraadee isaa fuudhee man'eetti deebise. Kan dur godheen beekne aggaamee deeffate. Haadhoon dubbiin qaaqxu gaafas rimaa isheen yoom beekkate. Jalbultiin badiisaa gaafas weeddifamuu inni yoom hubate. Eega dubbiin darbee hundi qulqullaa'ee Iyyaasuun hidhamee Tafariin mootii ta'ee mardaasaa jooteedhaa ilmi jootee tulluu akka horii didaa fuuncaatiin qabamee yommuu hidhaa galu gaabbinee laata maaliif akka dhiise morma ceegee qalu akkas jedhee laata ani bade mardu utuun nan hidhamaa beeke maafan dhiisan ture qeesii morma kutuu. Yoo yaadattu ta'e Oliiqaa Dingiliin goota Baddaasayyoo qeerransa jadiimaa guddaa akka Waaqayyoo walaliin ol yaabee walaliin qixxaatee amaaketaaf leencaan bifaan wal fakkaatee akka Waaqa arfaasaa baddaadhaa guungumee gammoojjii baroodee boorratee garmaamee leenci qomoo leencaa gooti mudhii ribuu shaanfoo abbootii isaatii kan dhiiga ormaan dibu goonni baddaa qellem Oliiqaa Dingilu kan diina seccee qawween hungulaalu. Dhageettiin maqaa isaa xaaliyaa romisiisee dhukaasni qawwee isaa maaloo akkoo kan diina jechisiise kiyyoof bendoo diinaa kan hubatee darbe malteen jara Awurooppaa kan qabuu dadhabe namni inni jaallatu sooreen haadhi manaa kan bifti ishee namaa kan garaan seexanaa yookaan dhiirummaan isaa kan ittiin xinnaanne yookaan qabeenyi isaa kan isheen hanqanne kan yaada isaa beektu namni inni amane. Wayyaa ofirraa baaftee duukaa gangalattee dudda susukkuumtee kan itti hallatte diina lammii keessaan guungumtee asaastee heexoo waancaa tokkotti summii wayii maktee leenca jilbilaafetti xaaliyaaf baandaa waamtee Oliiqaan Dingiliin isheen galaafatte. Goonni baddaa qellem Oliiqaa Dingilu kan xaaliyaa ciibsee karee qalu duuf gadi ciisee yommaa dhidhiitatu. Hantuutoon qaama isaa yemmuu ijibbaattu hafuura ishee dhumaa yemmutti baafatu gaabbinee laata xaaliyaa fuulduraniitii ajjeesuu dhiisuu lubbuu ishee dabarsee qilleensaaf tamsaasuu lammii isaa seccee gantuu keessaa baasuu lootii mukaa godhee wadaroo rarraasuu. Gaabbiin Oliiqaadhaa ofii maal fakkaata hafuura ishee dhumaan akkas jedhee laata bada ana Oliiqa utuu ana gartanii maaf gadhee amantu gantuu lammii keessaa maalumaaf dagattu hin jennee ree laata yemmuu lafa dheeduuf dhidhiitatu. Bara torban guduruu 10 warra horroo 4 warra Jimmaa warri Jibaat bulchoo warri Galataa gamaa inni kun limmu inni sun guduruu sun immoo Liibanii inni kun kutaa'ee inni kun amuruu godoodhaa wal hiree qomoo wal hin jiru. Akaakuu lakkaa'ee yommuu wal gajee qabee wal gurguru doombii wal saamuudhaaf yeroo saba hiru ilmaan haadha tokkoo yommuu wal hunkuru walii galtee dhabee eeboo wal hammacu warri bor hin beekne dhalootaaf hin yaanne yommuu wal damacu godileen gammadee yeroo sirbee baacu singiggoon godileen akka waraansa kalee akka haadhoo birbirsaa goota horroo caalee kan diina aggate kan diina takaale. Wallaaltu laata maa wallaaltu beektu dhiira midhaan balfee quba alanfatu goota cuumman gubbaa kan kokorii yaabee mataa bowwuu yimarisa diina gubee qadiidaa wanna beeni Jimmaa raare giddu deemtuu namaa namni waa qabaare isaaf diina gidduu olii gadi marmaaree daggalamaa teessaa akka ilmaan jaldeessaa
galtee shuumin taatu horroon hin gassaatu jedheetti asaasee qadiidaa wannabee kan dabarsee kenne irrabaan sossobee beektanii laata goota hoo baddaa horroo kan utuudhaan gaabbaa quba nyaachaa du'e Abiishee ilma garbaa urruubaa cagginoo godileessa kokorgubbaa. Obboon koo Abiisheen yommuu mormaa gadi fayyaatti awwaalame maal faa himee laata maaluma faa dhaame quba alanfataa akkas jedhee laata utuun duraan dursee kanan ta'a beeke qadiidaa wannabee ajjeesee jaji'ee waraabessaaf laaddee allaattii qallabe jenne ree laata yommuu irreen du'aa micciireessa qabe. Ammas nan yaadadhaaf shaala gonkamaa gamna bishaan waade boo abbaa malaaf ta Giyoorgis dinagdee dubbii gudunfame isatu furgaasa gudunfaa Ingilizii xaxaa Faransaay isatu baneeyika isatu addaan baasa yeroo rakkoon dhufee Minilik gundhamu isatti baqatu isatti waamu yoo waraansi kee Habashaan gaggabu yaaddoo maalii jira abbaa malaa qabu maalii yaadattanii waraansa sagalee Abshaan labbaa malaa Habashaadhaaf malee kan lammii waraanee saba Walloo qale kan Iyyaasuu ganee Tafarii gargaaree booda taa'ee gaabbe boo'ee mankaraare eenyutu irraanfata jecha abbaa malaa danuu nama dinqaa teenyee waa fannifnee gadi buusuu dadhabnee kaanee ijaajjinee isa inni jedhee ofitti mammaake akeekkiin ganamaaf bu'aansaa galgalaa yemmuu lankaake haa ta'uyyuu malee haxxee xaartichi obbo abbaa malaa kanuma qofaa jedhee yommuu taa'ee gommu jireenya galgalaa godoosaa cufatee waa afaan kaayyatee gemmiisaatti ejjetee abidda qaqqaammatee mataa gadi buusee sagalee ajjeesee maal jedhee asaasee maal jedhee weeddisee akkas jedhee laata akka ayyolii keenyaa akka dubartootaa mana deessuu dhaqee marqaadhaaf shaamet quufee wal eebbisuu maaramiif weeddisuu sunqoo jette maaramoo sunqoo barruu shan hammaarrattee yeroo nafaa shan na waammattee nafaa baanaan na irraanfattee. Goota diinaaf cibee gaabbiif immoo laafu eega maqaa kaasne warra du'aa duule maaliif keessaaf diina fandalalee diina quruphise akka horii adiyyoo kan qabee leenjise eenyumtuyyuun jiru akka obboo gabayyoo tokkittii lubbuusaa dabarsee gabbaree karaa lixa diinaa lafee isaan danqaree bornaafisoo biyyaa jedhee kan ijaare kormichi baddaa shawaa ilmi gaboo gurmuu kitaaba seenaa irratti maqaan abbaa isaatii maaf hin barreeffamu lafeen gabayyoodhaa ammatu ol ka'ee gaabbiisaa himachuu hin danda'a ta'ee kanan jedhuu laata akka waan dhalootaan namarraan uumamne maqaan abbaa kootii maqaa namaa hin taane tokkittii lubbuu koo eegan aarsaa godhee dabarsee laadheefi maqaa
tokko qofaa maal afarraadhuma silaa bara barri dabe saree harkaan guddisan qarrifaatu 60 maan koochoo bal'isee maan haa tuqaan biyyootu faa lafa keessa miliqu daagiin immaa'elu jiitee yeelalu moofaanuun suphamu doofaanuun gorsamu kan faca'een margu lammiin waliin argu yoo utuun calaate waraabessuu yuusu harreenuun alaaku kan afaan qarbataa anatu guddaadha inni kaan xinnaadha lallabeen mammaaku silaa ajaa afaaniif xiraasa Muusaa abbaan hin beeku yoo utuun jiraatte qalbiin booree hora utuu yuu calaate lubbuu maalii jira utuu maaf calaate isheen hundaaf fira martuu utuu qabaa utuu baatee joora jiran fakkaatu kaleessa isaa laalee kan waan gaabbine kan yaa anaa jedhee kan utuu hin jenne fakkeessu malee namatti fakkaatu warri waarooffatu numa dhaamotu godoo cufatanii mokota yaabanii geemmiitti ejjetanii dhoksanii hasaasanii afaanii baafatu utuu warra waan baay'ee baree waan xinnoo wallaaleef